Arkafune kamjirtu kabajamtoota daawwattoota keenya Prime Media ra qophii keenya kan Haala Yeroo ti kan isin hordofuu jalqabdani qophii keenya Haala Yeroo waliin wal qabate namoota yaadanuu kennan affeerreeti kan nuyi jirru namoonni nutarraa asitti affeerranne obbo Mahammad Ahmed barreessaa olaanaa adda bilisummaa Oromoo gamtoome akkasumas obbo Ibsaa Nagaho miseensa koleejiraa wachiiftu adda bilisummaa Oromoo obbo Ayilu Addunyaa itti aanaa hoogganaa sabquunnamtii paartii badhaadhinaa Oromiyaati keessummoonni keenya waamicha keenya kabajdanii asitti argamuu keessaniif maqaa daawwattoota Prime Miidiyaatiin isin galateeffannaa baga nagaan dhuftan. Daawwattoota keenya dhimmi nuyi har'a isaan irratti dubbisuu barbaanne mootummaan Itoophiyaa hojii olaantummaa seeraa kabachiisuu akka biyyaatti hojjechaa ture waliin wal qabate akkasumas immoo ministeerri muummee Abiy Ahmed mana marii bakka bu'oota uummataatti dhiyaachuudhaan hojii olaantummaa seeraa hojjetamanii fi gara fuulduraattis immoo karaa milkaa'ina qabuun biyya kana gara nagaaf tasgabbiitti deebisuu irratti haasaa taasisaniiti kan isaan jiranii isa kanarratti namoonni kunneen maal jedhu laata kan jedhu kan nuyi yaada isaanii fudhannu gaaffiin koo kan jalqabaa hunduma keessaniif kan ta'u haala olaantummaan seeraatti kabajame kana akkamitti ilaaltu kan jedhu irraa jalqabna obbo Mahammad Ahmed. Duraan dursee Prime Miidiyaan hiriyaa kanaatiin iddoo tokkotti iddoo garaagaraa irraa kan walitti dhufnee yaada keenya kennan taasisuu keessaniif baay'ee galatoomaa jechuun barbaada. Gaafeetinaa kaasteef olaantummaa seeraa kabachiisuu wajjii wal qabatee haalli olaantummaan seeraa itti kabachiisuudhaaf tarkaanfiin fudhatame akkamitti ilaaltu kan jedhu akka lamatti hin ilaala. Tokkoffaa tarkaanfiin olaantummaa seeraa kabachiisuudhaaf TPLF irratti fudhatame turuu hanga ammaatti turuu isaatu yaaddoo ta'a malee tarkaanfiin fudhatame tarkaanfii sirriidhaan jedhee yaada. Sababbiin isaa TPLF waggoota dabran keessatti maal raawwachaa ture kan jedhu sirriitti ilaaluun barbaachisaa ta'a. Because qaama tokkoof looguuf yookaan waan ebaluuf san jechuu osoo hin taane dhugaan lafa irra jiru maal fakkaata? Maaltu ta'amaa ture? Waggoota 27 dabran keessatti we are the eye witness nuti keessattuu dhaloonni qubee kun warri biyya sana keessatti dhalatee guddatee warra ragaa ijaa bahuudha jechaadha waan isaan raawwataa turan. Ilmi namaa eenyummaa isaatiin itti gidirfamaa ture, itti ajjeefamaa ture, itti baqatamaa ture, mana hidhaatitti itti kola'aa ture, qabeenyi biyyattii kana sani osoo hin jenne murna xiqqaadhaan dhuunfatamee ittiin taphatamaa ture. Kana hunda ammaatu kan raawwataa turan maqaa sirna federaalizimii ijaarra jedhuun ture. Nuti immoo bareechinee hin beekne federaalizimii jechuun maal akka ta'e hiikni federaalizimiitu isaanii galii kan jedhu anaaf gaafiidha. Because heerri biyyattiin qabdu maal akka ta'e hunduu beeka dubbisii harkaa qaba. Garuu akkaataan isaan ittiin biyya tana itti weerarsaa turan itti saamaa turan sun maqaadhaaf qofa malee lammii biyya kanaa tokkoofillee yaadanii osoo hin taane murna isaaniitti figaraa isaanii guuttachuu qofaadhaaf kan isaan sirraawwataa turan. Humni sun ammootu nagahe osoo hin jenne jijjiirama waggaa lamaan dabre dura qabsoo ilmaan biyya tanaa wareega itti kafalan keessaa hu'u ilmaan Oromoo aarsaa itti kafalanii asiin gaansan isaan hin taane dursumayyuu isaan hin taane eegaa humnaan dhiibamaniit gara maqalitti galanii booda achirraa shirri isaan xaxaa turan nageenya dachee keessaa bahan tana akka isiin argani gochuudhaaf ifaajaa turan. Kanaaf hundi keenyayyuu qeeqanii nuti qabaataa turre waggoota lamaan dabre keessatti humna qe'ee ofiittis galee kaleessas nu nyaachaa ture har'as ammootu akka nu nagaan hin jiraanne uummanni keenya nagaan hin jiraanne jijjiiramni gara fuulduraatti akka hin tarkaanfanne godhu kana maaf tarkaanfiin hin fudhatamin kan jedhu san gaafii ture gaafii baay'ee ka'aa ture gaafii saniif deebiin maan kennamaniif qeeqa guddaa ture at last gaafa tarkaanfiin sun fudhatamee ammoo dhumarra gahu ammoo humni faallaa sanii dhaabbatus kumaatama agarta ta'us dhugaa uummata biyya kanaatu iyye waan ta'eef tarkaanfiin fudhatame kanaan har'a humni kun akka kanatti arguun kan koo really I'm very glad to see that. Obbo Ibsaan asirratti waan amma obbo Mahammad kaasan kana waliin dhageenye irraa mootummaan keessumaa muummeen ministeera Itoophiyaa gaafa ibsa kennani
yeroon itti tarkaanfiin fudhatame kana nuti ariifanneeti kan tarkaanfii fudhannee yeroon nuti nu barbaachisu iyyuu hin jira ture jechaa turan. Haa ta'u malee ummannis ta'e namoonni tokko tokko yeroo gabaabduu keessatti maaliif tarkaanfiin hin fudhatamne kan jedhamu siin ka'a. Isa kana waliin wal qabsiiftanii olaantummaa seeraa akka kabajamuuf tarkaanfiin fudhatame sun maal fakkaata? Ulfaadha irraa asitti nu affeeruu keessaniif waan law and order yookaan immoo olaantummaa seeraa kabachiisu jedhu kun akka itti nuti ilaallu olaantummaan seeraa heeraas konstitushiniinis biyya tokko keessatti yoo hin kabajamne sirna dhabdummaatu heddummaata. Abbaan fedhe heera ofiif interpreetu godhutti seena. Inni sunii loogii tokko malee olaantummaan seeraa yoo hin kabajamne biiti tokko guddachuus hin dandeessu. Namni nagaadhaan bahee bobba'ee galuu qaba. Biiti guddachuudhaaf karaa qabachuun irra jiru ilmi namaa hundinuu seeraa fi heera biyya sanii yoo kabaje. Geemii lafa kaayyameen taphachuu yoo danda'e qofa maal jechuudha. TPLF yookaan immoo adda bilisummaa uummata Tigraay nama hunda caalaa dhaabota hunda caalaa adda bilisummaa kan balleesse ta'uu hundi keessanuu ni beektu. Kana bira dabrees uummata Oromootu kan diineffateedha. Kanaaf dhalli Oromoo mana manatti kan hin miidhamne hin jiru. Waggaa 27 kana keessatti kunis maalirraa kan ka'e kan jedhuuf yeroo dura dhufan olaantummaa seeraa kabachiifnedhanii biyya kana keessaa warshaa hunda gandatti galfatan loon babbareedullee fe'anii ka deemantu jira jechuudha. Ka turan itti fakkaan haa ta'u yeroo hammuma turan immoo lafa qabeenyi biyya kanaa lafa wanti hundinuu lafa irratti hirkata. Oil hin jiru, homaa hin jiru. Keessattuu giddugalli Oromiyaa kun Oromoon tuulamaa lafasaa saamamee akkatti horiidhaan sodaachisanii too kaaree meetirii tokko 25 irraa fuudhanii fa'i 200,000 fa'itti gurguraa akka turan beekamaadha jechuudha. Kanaan sooramadha. Sooramni kuni malaammaltummaadhaan heera cabsuudhaan. Seera cabsuudhaan, seera loogaa godhuudhaan yeroo isaaniif waa hundinuu ni hojjeta, kabirootiin hojjetu. Kuni waa'ee diinagdee qofa irratti otoo hin taane poolitikaa irrattis hojjeteefi jira jechuudha. Kanaaf jijjiiramni egaa dhufe booda immoo ispeeshaalii Dr. Abiy muummichi ministeeraa egaa filamee booda paarlaamaa irratti haasaa inni godhe haasaa jijjiirama bu'uuraa fiduu danda'u. Shoror keessummaadhaan aangoorra turuudhaaf hojjetaa baanee akka EPDRFitti jedhe jechuudha. Kuni namoota poolitikaa biratti waan guddaadha. Akka immoo booddessitoonni kun isa dura dhaabbachuudha deemanis inuma hubanna turre jechuudha. Maaliif jijjiiramni kuni caasaan mootummaa kan caaseffames kan karaa dinagdeetis kan hawaasummaatis kan miidiyaatis akka isaan kun yeroo gabaabatti jijjiirama dhufu miidhamuu akka hin dandeenyetti caasessanii jiran jechuudha. Kanaaf yeroo fudhachuusaa beekamaadha. Booddessitummaadhaan immoo warra jijjiirama barbaadu gufachiisuudhaa hojjechuu isaaniitis beekamaadha jechuudha. Haa ta'u garuu akkamitti humni siyaasaa biyya kanaa akkatti wal jijjiiraa dhufe yeroo laaltu hojii guddaa hojjetan qora qalbii namoota biyya kanaa saphoota biyya kanaa tokko tokkoon hubatuu isaaniiti. Kanaaf TPLF guyyaa dura abuuramerraa kaasee seera uumamallee kacabse. Maal jechuu kiyya Tigraay Natsaannat Liberation kan jedhaniin yookaan TLF jedhameetoo isaan dura kajaarametu ture. Waliin haasofneetu wajjin bakka tokkotti deebinanii bakka ciisanitti kan fixan. Tokko yeroo duraatiif seera uumamaa yeroo hin jedhu akka sabboonummaa saphaatti namoota isaaniillee gaaga'an jechuudha. Garuu sabboonummaa Tigraay kan dubbatan kan hirriibatti fixan immoo istiil warra isaan dura ijaarame jechuudha.
So galinsani power it afakata ebe kamada whatsoever your lemandra to costa udendo namota biro go womsus dendo garo amma mayirete ko batamut namoni ko namoto mananno adowati warra biro isolate ko dan imati bawdaf tigray dubatu tigray nationalism yenyodo garo kuni tplf fi amma sera olantuma sera fudatame kuni almost bar modumma kana fon kolchenye chodendes egicasa warana kesset namonni sani communication kamuranta warana san wajin zamana dera ture enyu aka ajesu egicasa fameto dangafe aferani kan ajesanta jerre kuni dugumatti wan isaya dani ro gari gari namangal nuti gama kenya na kadda bilsumma oromotti murra kana wajjin yero dera ariron giddu ture kan dinu mafi male kan firu mantur na taw garu warri gari gari shift godani akamitti mok isanjala cewu dandani ni yero brot david gara obbo haylo tannofa partin badadena oromias akka federalates partin badadena parti ro amma kana biya bulcha jiruda motumman etiopias ojolantumma sera kabachisu ro amma kana tojetera ta usgaru halli kana andura ture sunifi gara fuladuratti wan ufu danda urratti tiye fanno na wasne kenya kennu dandau mal ta ukabajettu akum bekam ya jijirama durafi bodas tplf olantumma sera kabajembeku kumasis jallewon ko kasan ko nechat jijiraman duratti tplf hera motumma olantumma satingun fachudaf bakka safayedetti hera motumma caqasudan bakka kanitti mo capsudan olantumma sa ijarata do fechara so basically olantumma sera kan jedu durus kabajembe ko chada ammas kabajen kabajan duret amma adda kan godu ifan capsute debi chada kana umman etiopias imbe ka chada shirota dadda tate olantumma siyasa olantumma karadi nagde olantumma karawa summa saacin fachadu fechara dumarratti hacuucan ummatarratti bayannan umman finchile hoggan sikisa bayi hoggane jijiramni kono kadu futa echan to gafa jijiraman angora darbamu makale ma defate ifatte heromotumma capsa dufechada heromotumma ifatte capsu echan ajaja motumma federala ango nanole da kenami akuma jurutti tae ango motumma federalas fudatte demu jalqabechada ifatti akuma biyat of lakaw egalechada biya orderi gubada juru fudatu danga cewu egale yechada kumalini fawetten tokofa humni yokan ango motumma federala nanno sana keset exercise gochu da fisa kenne akaw jirin ol blog gochu ra e galachan then institutioni motumma federala qofat ijara mu qaban sadarka ijaru tideme chat board federano hundisu rayan ittisabiya danga yokan danga etiopia keset ittisato komale socho udendo yokan motumman federala hu gansa isa ramade dando kan hunda blogo chu egalecha zen kundeme deme gara sami state tidebe chada independence gara lapsa chutti kan isa demse se tausara egdecha akhariro party qofatun tayin akuma motummatu yodem telalte gara sadarka biyummat yaatu hariro alayu sadarka egalu dandautti jira an fakkenyaf
immoota baqattoota naannoo Tigraay ilaalsisee mootummaa Saawud Arabiyaatti sadarkaa xalaa barreessu hariiroo alaa sadarkaa eegalu kana kanatti kan inni deemaa ture jechaadha. Kun hundumtuu birmadummaa Itoophiyaa kan sarbe jechaadha. Kanaaf kan duraarra moggeessee humna kanaan dura diinagdeedhaan horate immoo militarii ijaaruu sadarkaa raayyaa ijaaruurra ga'e. Raayyaa ijaaruu qofa otoo hin ta'in namni na dhaabuu danda'u hin jiru jedhee militarii paareedii agarsiise jechaadha. Militarii shoo kun deemee akka inni lolaaf of qopheessaa turee fi fulbaana soddoma booda mootummaan giddu galeessaa seera baasee seerri sun sadarkaa biyyaatti hojiirra ooluu danda'u hin jiru jedhee sadarkaa labsuurra mootummaa fudhatama hin qabnetu jira kan jedhee federeeshinii kana diigeera jechaadha. Yeroo adda addaa filannoon darbuun qabu jedhee murtoo mana maree federeeshinii fudhatama dhabsiise. Murtoon sun adeemsa qorannoo gaggeeffamee paartiileen kaanis itti hirmaatanii isa qofa didee jechaadha. Of course paartiin kaanis warri didanii hin turanii kun deemee fudhatamummaa mootummaa gaaffii keessa sadarkaa galchutti kan deeme militariin ajajamu waan akka kana deemaa ture jechaadha. Dhumarra kana hunduyyuu obsaan kan deemame jaarsummaas deemameera. Mootummaan sadarkaa deemuu danda'u hunda deemeera jechaadha. Fixachiisuudhaaf sadarkaa lolaatti waraanaatti hin galiin dura uummanni Itoophiyaas hubachuu waan qabuuf jechaadha. Sadarkaa kanatti mootummaan obsa guddaadhaan deemaa ture. Dhumarraa akkuma hundi keessan beektan raayyaa ittisa biyyaa waraaranii hidhannoorraa hiikanii caasaa kanaan dura qabaniin fayyadamanii gara mootummaa giddu galeessaatti dhufuudhaaf adeemsa isaan taasisantu dhumarratti gara olaantummaa seeraa kabachiisuu duula mootummaan labsee humna seeraaf bitamuu dide kana jilbeeffachiisuudhaa fi namoota yakkaan barbaadaman immoo seeratti dhiyeessuudhaaf mootummaan tarkaanfii fudhate ta'uu isaatii jechaadha. Akka paartiittis akkatti ilaalla. Mootummaanis obsa guddaa keessa darbee sadarkaa kanatti kan deemedhaa fi kun immoo uummanni Itoophiyaas hubatee mallattoo birmadummaa biyya kanaa kan ta'e raayyaa ittisa biyyaa irratti tarkaanfiin fudhatame kun immoo uummata daangaa hanga daangaatti kan gaddisiisee fi dallansuu guddaa keessa kan galchee ta'uusaarraa hubannata. Kanaaf duras yakka isaan hojjetan jira. Yakka sanayyuu haadhiifamuuf jedhee mootummaanis uummannis utuma beeku obsi guddaadhaan bira darbamee sanarra darbanii daangaa ce'anii immoo yeroo isaanii raayyaa ittisa biyyaa kanarratti tarkaanfii akkasii fudhatan immoo uummata xiiqii keessa galchee uummanni mootummaa cinaa hiriiree namoonni kun akka isaanii humni isaan ijaarratan kun akka barbadaa'u kan ta'ee fi haala kanaan hubanna jechaadha. Gaaffiin koo itti aanu obbo Ibsaadhaafi gareen kun mootummaan akka dadhabuuf hojii manee itti kennaa. Mootummaan kun dadhabaadha jechaa hojiiwwan garaagaraa hojjechaa eega turee booda nagaaf tasgabbii hawaasa biyya kanaas jeeqaa tureera. Sana booda mootummaan tarkaanfii yeroo fudhatu gareewwan tokko tokko immoo tarkaanfichi hin malu kan jedhanii garee kana wajjiniin hiriiranis turaniiru. Isin akka adda bilisummaa Oromootti gareen kun uummata Oromootiif maal akka ta'ee fi tarkaanfii fudhatame kana warreen balaaleffatan maal akka ta'anii fi ilaalcha maalii qabu yookiin immoo maal gorfamuu qabu kan jedhu irratti yaadatoo nuu kennitan. Yaada bareedaadha. Poolitikaa keessatti yeroo hedduu intirestiidhaaf kaayyoodhaaf warri deeman garaagarummaan isaanii tarkaanfii fudhatu irratti bifa adda addaatti mul'achuu danda'a. Oromoo keessattis namoonni hubannoota siyaasaa hin qabne mootummaa kana qawwee dhukaasuu qofaan mootummaa biroo ijaarranna jedhanii warri yaadanis jiraachuu mala. Ilaalcha tasgabbaawaa piraagmaatizimii kan jedhamu kana jechuun
tarkamfi tokko yero fudattu tarkamfi fudattu so sensible yechun wan agarte damaqabu ta'u lamafa wan hojida mulatu ta'u gilgalu dabun namota yero heddu gamasirna dablumat of wan hojida ni mulanna tokko politika kessetti yero fiddetti dreamy house of tokko abju house of siyasa yechun sirna bulmatati male sirna biroti miti sirna kanammo akamit utubama akamit institutionalized ta isajeduf ka kuma nyalki yailun tuketti nuti motuma ummata kan ummata filatam kan ummata dhabate biye kana kisat ak unke famu barbanne rojennu dabonni siyasa hala kana anjesu damale bak ummata bu ani motuma akanatu nata ajechu ndanda anjesu kana fi ilalcha herina qabu qabatani biye kana kisat political solution ifidun ndandam nuti fagesine kana tilalla ichu namonni garigarimmo sagale ummata male ufuma saniti party da walta anifai party motuma party da party le njarami kan party le afdabate godanito kallala ni sinjiro echu da deficiency in politica biya kana heddu da qawwe qabate qofa dagetti qabate ani warriya da ni sinjiro garu contrary to that humni siyasa oka angon siyasa kama du sagale ummata ray male afan qawwe ray miti kan addunyan proof goda dufte jirti biye kana kesetti garu wanti akka kuno maramarto edan tokko ni jiraami akka hola maramarto deddemto hola janjo edam ti beita janjontun accin demtu dubatin demtu cinajatin demtu accunto ferragaragalti furriyasa politika na kasi kuni biye kana kesetti mutanno demokrasi daburra motumman garigari kana dura ajjefame bua yo ka ajjese koramale nagada walin dabarsa nama sodaachi sudan yo ka gare to ko sodaachi sudan yaade ki yefudattu male yedani imposter to godu barbaad akamit yo ka si abaru maqasi ballesu wahiddu dan ibba sirati godu barbaad namon kasisuni biye kana kesetti really wallaluma kan tutuke kana ra kan kae bifatilalan tujraechu jarra kana kuni propaganda media warra tplf baradeera la fajela hojjeten caasa qabun bifeddu dan burjaje unni mal hori dan illet eti tarkafachun injir wan tokon si mem guya digdami afurisana galgala namni way arargeet bilbil assembly soof soof do footi jirra edech oromo dale warrat bilbilete kana kasigar sisu war mamma diette kana ninyrami of jarani garachin fay qadimamani hori dande mani qawey datani asdufu leadershipi abao ke sesiote namonda kasiti burjajani dallar abatan dalla karana gati fi kara lola gidur abatani gadibu uri dadaban injuru echo dili akasi sana koreno jegisetu totally reject gote jirte echo war rejection isana dideto motipe lafi wajin dili kan kabu kawoj kan kabu lafajelan horidan kanojatu jiranan isan matu tigafatam nuti garwa jannon kenya clear saba kamu chala kamida be umma toromoti bulchin sanyi kanatin zamana charter ra kase la fasika u danda wataritina ma dibasa diguya to kot ajefame baddannotina ma jesaniti abaut jese dani amarafi oromo walitina ku barbadan arba gugu akase zamana chartera hursoti warana kenya marfameto warana harka kullajur bashashat takasi agaro wallagat takasi shifti da wanti kun kanaf kijibni jara kanaf ada
nama kijimni aadaa ta'eef kan akka kiyyaa safuu oromummaatiin deemu dhugaadhaan deemu kabaju sobuun integritii namoota siyaasaa tuqa jennee waan amannuuf sobuurraa of qusan hin sobnus fuulduraa fille garuu warri soba kanaan immoo burjaaja'an ofii isaaniitiifu olaantummaa heeraa seeraa kabajanii murtii ummataatiin buluudhaaf sagalee ummataa kabajuu qaban hamma ummanni sagalee kennatutti nagaan akka dhufu hojjechuu qaban dhaabonni siyaasaa yoo kana kan hin goone ta'e har'a waa balleessee boruufan hojjedhaan hin jiru dargaggeessi amma bifa adda addaati murjaa jedhu kunillee hojiin har'a hojjennu kan boruuti yoo hin taane bakka ga'uu hin danda'u inni immoo nama boruuti jenneeti dargaggeessa kana waa jenna kanaafuu nama boruu ta'ee argamuu irra jira jechuudha murtii ummataa. Kanaaf gama keenyaan akkuman sii tuquudhaa yaale alattis warri TPLF wajjin dhaabbataniitu hiriira baannuma jiru. Alaabaa adda bilisummaa Oromoo baatanii maa baatan jenneetu kasasus hin dandeenyu maaliif waan baatafniif qabu jechuudha. Haa ta'u garuu waggaa 27 fi cabbii keessatti hiriira ba'aa ba'ee TPLF irratti har'a halkanuma tokkotti immoo yeroo TPLF hin burjaaja'ee too TPLF hin gargaaru namoonni kun namoota akkamiiti jechuu dandeessaa yookaan immoo waggaa 2 as dhalata immoo dubbiin akkamii kan jedhu saniif eenyudha jechuudha. Kanaaf gabaabumatti nuti akka adda bilisummaa Oromootti TPLF wajji diili godhuudhaaf yaanni ture qabxii 7 dhiyaateetu qabxii 7 sana isaanis fudhachuu didanii nutis fudhachuu didnee adda galamee jechuudha. Kuni waan ifa jiru waan lafa jiru kanaaf dhaaba siyaasaa kamuu caalaa adda bilisummaa Oromootu miidhame. Hooggantoota keenya kan akka Nadhii Gammadaa, Lammeessaa Boruu, Yoosef Bantii, Baatii hedduudha lakkaa'amiin uumamuun jiru kan maqaan beekame malee warra biroo kumaatamaan lakkaa'amaa jechuudha namni dhume achi buuteen isaanii bittee kadhabame. Kanaaf akkaawuntabilitiin otoo hin jiraatiin akkamitti TPLF wajjin har'a Oromoon dhaabbateetoo ilmaansaa kafixe isa kafixe lafa isaa kazarafe wajjin dhaabbatee isiitu nu bilisoomsa kan jedhu bilisummaan kun woordiidha moo maal inni? Amma isa kana beektaa gama burjaa revolutionii Awurooppaatti deebineellee waa kaasuu dandeenya. Amma fakkeenyaaf 1789 French revolutioniin yeroo dhufetti warruma burjaajii adda addaa filoosofareetu namoonni hedduun garuu ofumaaf wal fixu seenan jechuudha. Wanti sun gufatee immoo Naapooliyoon Bonaparte dhufe jechuudha. Absolute monarkii haadha si caccabseetu addunyaa kan of jalatti qaba kan jedhe. Warri TPLF kun lakkoofsaan reeshoo siistemii illee yoo federal siistemii keessatti kan abjoonnu ta'e ni abjoonna viijina qabna. Kanaafis nam sabni hundinuu federal gavarmentii keessatti akkuma ejjennoo isaa yookaan qumanaa isaa kan jedhamu kanatti lakkoofsaan bakka argachuu qaba. Isaan kanallee faallessan. So isma bonapartizimii sana jechuudha. Yoo isaaniin wanti hundi hin hoogganamne yookaan dantaan isaanii hin kabajamne maqaa uummata Tigraay kakaasanii warra biroo miidhuuf hojjetaa turan jechuudha. Kanaaf waa hedduu jechuun ni danda'ama. Gabaabumatti kanan ani jechuu barbaadu namni waggaa 2 fi cinaa as dhalate waa'ee TPLF hin beekuta. Warri immoo sana dura dhalate akka of defiin godhan isaantu beeka garuu immoo an warra har'a ma dhalatan hin jedhaan maaliif ekspiriyensii maatii isaaniiti illee ganan baqattummaa isaanii sanillee baqattummaa diinagdeeti malee kan siyaasaa akkan taane garsiisan har'allee yoo kan ta'u ta'e firifaarii TPLF walitti qabatirraa waa arganneeti dhufnee mootummaa kana mootummaa biroo jaarra. Jedhanii warra diriim godhanillee ni jira. Qora qalbiin namoota garigarii gadhaantummaadha. Inferiority complex kan jedhan kana. Ofii isaatii waa godhuu hin danda'u yeroo hunda wayitti hirkatuu qaba. Yookaan immoo TPLF hin moo'amtu jedhanii yaadan ta'a.
dubbichi haqa malee hin moo'amtuu fi ni moo'amtiin turre kan qabsoofne miti. Garuu uummatatu seenaa dalaga malee namoota hidhannoo shanii jaha fudhatanii gaara seenanii miti. Ka seenaa dalagu suni fookoyizimiidha jechuun warra hidhate qofatu waa murteessuu danda'anii jedhu san disproof ta'ee jira. Kanaaf baay'eetti rakkannu nuti karaa nagaatiin hojjechuuf biyya kana galle koreen hojii geessitu kanarratti ciccee jira. Warra mootummaa kana wajjin negoosheet godhe keessaa anis tokko maal negoosheet akka goone beekna. Mootummaan kun diina jenneen dhufne nuti. Wajjin hojjenneetu uummata keenya karaa dimokiraasiitti saboota birootillee siyaasaa daneessa. Federaalizimii sabdaneessa hojiirra oolchina. Isa kana kan goonu immoo viizhinaan yookaan imaammataan yookaan poolisiidhaan uummata keenyatti dhiyeessine uummanni kan fedhe keessaa karaa nagaatiin filataa akkasitti biti kun guddachuu dandeessi. Iishullee itti wal taanu kan walitti dadhabnu immoo uummataaf kennine uummanni sagalee itti haa kennu kan jedhu. Kanaaf hedduu na gaddisiisa warri. Adda bilisummaa uummata Tigraay wajjin dhaabbateetu gahee uummata Oromoo illee dinaayi godhuudha. Qabsoo kana uummata kanatu fidee asiin gahe. Isaan illee dhiibee Tigraayitti galchee qabsoo uummata Oromooti fi saboota birooti. Har'a garagaltee booddessitoota kana wajjin yeroo dhaabbattu gahee uummanni qooda uummanni kun kennallee dinaayi godhuudha. Zaazarwee politikaatti yeroo fidde. Kanaaf namni Oromoo Oromummaa isaatiin of manifesti of godhe har'a TPLF wajjin dhaabbate dheeyyaadha.